بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام أكملان الأتمان على المبعوث رحمة للعالمين، نبي الرحمة وإمام الهدى، البشير النذير والسراج المريد، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa'ee dargaggeessaarraa gorsa xiqqishoo dabarsii ja'anii, insha Allah san dura waan iida kanaa wajji wal qunnamu mu'jizaa quraanaa habbaa takkaan isiniif dabarse. Quraana yookaanis mu'jizaan nabii keenyaaf kenname irraa guddaan quraana kan. Guyyaan iidul adhaa guyyaan qalmatti godhamu guyyaa meeqaffaati? Guyyaa 10ffaa. Guyyaa 10ffaati muslimni qalma rabbiin itti dhihaatu qala. Inhar jechi ja'u kun quraana keessaa bakka tam keessatti argama? Qali jechi ja'u kun quraana guutuu keessaa bakka takkatti suuraa kawsar qofa keessatti argama. Fasalli lirabbika wanhar. Guyyaa meeqaffaatti qalmi godhama jenna? Guyyaa 10ffaa. Inna jechi suuratul kawsar itti ijaarame jecha 10 ajaa'iba waan isin ta'urra. Inna a'axaynaaka kal kawsar fasalli لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. Guyyaa 10ffaa keessa qalma muslimni godha. Jechi suuratul kawsar irraa ijaarame 10. Ammaasis waan ajaa'iba isinitti ta'urraa fasalli lirabbika wanhar jechi ja'u kun laal, fasalli lirabbika ja'a wanhar qubee 10 raan bakka lama deebiti 10 takka raagazee irraa isan fasalli lirabbika wanhar guyyaa rabbuma kee qofaaf salaati isumaaf qalii jechi ja'ullee qubee 10 irraa ijaarame. Ajaa'iba qur'aanni rabbii kun. Qur'aanni yookaanis aayaanni tun hoggaa dhumtu fasalli lirabbika wanhar raan dhumtiimi raan dhumti bar. Inna axaynaaka kal kawsar fasalli lirabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar raaraan dhumtiimi. Qur'aana guutuu keessaa suuraan raan dhumtu suuraa 10 ammallee. Suuratul Maa'idaa, Hajji, Shuuraa, Luqmaan, Mumtahinaa, Kawsar tan suuraa Nasrii, wal Asriis raan dhumtu. Yooma mu'jizaa tana gaafa tokko tokko keessa deemtanii insha Allah mu'jizaan isinitti himuu fedhe. Itti aansee waa'ee dargaggeessaarraa. Dargaggeessummaa kana hoggaa yaadan humna guddaa akka ajaa'ibaa tokko. Ulamaa'iin dargaggeessa jechuun umrii 15 irraa hanga 40 hajiru kanaanii dargaggeessa ja'aniin. Walaakin warri isxilaahaa dargaggummaa jechuun maal jechuudha ja'anii hoggaa fassaran hiikan imaadu kullu hadaaratil imaadu ashabaabu jechuun imaadu kullu hadaara sivilaayizeeshinii hundaaf jijjiirama hundaafu utubaan isaa maali dargaggeessa kanaan dhufe. Ammaasis ifa addunyaa kana waliigalaati. Wahaamilu raayatil mustaqbil baandiraa fuulduraa ka jijjiiramaa kabaadhatee biyya kanaan deemuu taa'us dargaggeessa kana. Nuti kalee bar akkanan turre. Islaamni ka amma jiru kanan seenaa kalee. Zamana nabiirraa eegalee alayhi salaatu wassalaam hanga 1923tti hanga Ataaturki Turki cabxutti isliminaan addunyaa tana bulchaa turre faffaca'aatillee yoo ta'e. Nabiin sallallahu alayhi wasallam ihtamma ila shabaabi tanaafi dargaggoota kanatti yaaddawee dargaggoota kana jaare. Zamana xiqqishaa amata 13 keessatti tawhiidaan jaare. Ummanni tawhiidaan jaarame san ummata jajjabaa akka ajaa'ibaatti turan. Addunyaa tana keessatti yeroo isaanii, waqtii isaanii, jiruu isaanii, dhiiga isaanii hunda diin kanaaf dhangalaasanii diin kana ol fuudhan. Wanni takka kan isaan diigu osoo hin jiraatin. Nama arshiin isaaf sossooteetu jira. Sa'ad ibn Mu'az nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yeruma xiqqishoo takka keessatti islaamee diin kana keessatti Jibriil dhufeeti ihtazza arshur rahmaani limawti Sa'ad. Arshii rahmaanii sosso'ee je'eenyuuf dargaggeessi tokko ka diin kanaaf gumaachee diin kanaaf lafe'ee maal dalagee amata 6 ama islaamee amata 6 keessatti arshiin rahmaan sossooteef maal yoo dalagee aboo. Nuti islaamnaa kana keessa eega seenne amata meeqa jirra waa meeqa dalagu jirra if duuba hanqachuu jirra jechuudha. Tanaaf nabiin alayhi salaatu wassalaam nama kana hunda dargaggeessa bakka kaa'u bakka irraa fuudhu beeka. Daa'ii ajaa'ibaa Mus'ab ibn Umayri, Mus'ab ibn Umayr Madiinatti ergee, daa'ii ajaa'ibaa ture. Dur namni da'waa godhus dargaggeessuma kana nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam kafilee da'waa godhus. Kadiin kanaaf du'ee wareegama lubbuu isaa kanus eenyu? Dargaggeessuma kana ture jechuudha. Tanaafi nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam zamana islaamummaa bulche san hunda keessatti kana gargaarii eenyu je'e? Dargaggeessaa je faaruudhaaf. Dargaggeessaan na cinaa dhaabbatee diin kana asiin gee jechuun faaruu guddaa hedduu waan nuti itti jabaannee itti gammaduu qabnu. Sa'aan gabaabduudha, as bira hin kutin ja'anii gorsa kiyyaasuma irratti hin dhaaba. Waalaikum assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.